Ashama daawwattoota keenya F5 irraa ofilaalee keenya isin qabannee dhiyaannee jirra. Isin sawiidhaan eeggatanii nutis gaafilee bashannansiisoo bohaarsoo ta'an qabannee gama keessaniin ga'uuf magaalaa Finfinneetti argamnee jirtu magaalaa Finfinnee walii turtii taasisna. Aga xumura sagantaa keenyatti mana keessan taa'uudhaan bashannanaa bohaaraa kokkolfaa deebisnu erga. Karaa SMS keenya 7444 deebilee yaada akkasuma gama keenyaan ga'uu dandeessu. Ayin daraartuu nagaash gama ogummaa kaameraatiin Lammi Salamoon na waliin jira. Nuti gaajjabsa dubbisnaa isin immoo gaafilee gaafannoo deebisaa yaalaa babbashannanaa wal gaggaafachaa yeroo gaariin waliin dabarsaa turtii gaarii. Oromoon jaarsi yookaan manguddoon umuriidhaan deemu yoo dogoggore yookaan yoo sobe maal jedha? Asawariyoon siin jedhu jirta jechuudha kana booda bakka. Oduu dhossaa. Gurraan dhagee yaalaadha. Kitaabni waa'ee amantaa waaqeffannaa irratti barreeffame maqaan isaa maalidha? Mimmieffata. Guraa malee. Tole maqaan keenyadha. Maqaan koo Olaanaa Iluu jedhama. Maqaan kiyya Rabbirraa Kumaatiin jedhama. Maqaan koo Ayyaanaa Eebbisaan jedhama. Gulummaa. Sanyi Shallamaa Dirribsaa jedhama. Lalisaa Hambisaan jedhama. Darajjee Bayyana. Kafanaan jedhama. Duulaan jedhama. Tole Olaanaa Oromoon jaarsi yookaan manguddoon yoo dogoggore maal jedha? Manguddoon hin dogoggorte jedhaan ka. Dogoggore hin jedhamu jaarsi yoo dogoggores yoo dhumallee sobees hin dogoggore yookaan hin sobe hin jedhamu maal jedhama? Yaa qas jedhaniiti mudiidhaan itti himu garuu. I'm sorry, what? Mudiidhaan itti What? Mudiidhaan itti garuu hin dogoggorte hin jedhamu. maal jedhama? Hin hamatu ka. Stop saying that! Duubaan hamatu. Dogoggore jedhanii duubaan hamatu. Hin hamatu hamachuun immoo eessatti oola? Namatani garuu yoo dhuma dogoggore hin dogoggore hin jedhamu sobes immoo hin jennu jaarsaa manguddoodhaan. Maal jennuun laata? Maal jennuuni? Sobanis na biratti sobaniin beekanii garuu. Fakkeenyaan si fudhadhe maal jettare? Magaalatti maal jennuun? Maal jedhamani? Maal jedhaman? Hin dogoggoraanis sobanis hin jennu. Egaa hin jenne immoo wanti jecha kana bakka bu'uun jiru. Nama hiriyaa isaaniitti himuu dandeenya waan ta'eef dogoggorre. Hiriyaanumti isaanii sunoo maal jedhaan? Okay. Qofa miti. Jaarsumti iyyuu jaarsaan. Sobde waliin jedhu. Miti akkana miti wanti kun akkana godhaa akkana jechuu danda'u. Isaan akkuma rakkoon qabu. Akkuma ijoollummaadhaan ijaa waliin guddataniif akkuma anifati waliin dubbannu kana waliin dubbatu isaan. Inni sirriidha. Waliin dubbachuu danda'u garuu maal jedhamaadha? Yaa bakka ani kana caala waan jedhu naaf hin dhufne. Sobee jedhama. Sobee hin jedhamu. Akka Oromootti safuudha sobeen jedhamu jaarsi. Sobeen jedhamu hin qallale yookaan immoo hin saalfate. Hin qallale? Hin qallale yookaan immoo hin saalfate jedhama. Hin saalfate. Yoo sobeen saalfate. Hin affare. Hin affare. That doesn't make sense. Hin affare jechuun maal jechuudha? Hin affare jechuun wanta isa dubbate sanitti itti saalfatee jechaadha. Qaana'eedha. Qaana'ee jechaadha. Hin dogoggorame jedhama malee. Jechuun bakka hin sobe yoo jettee fakkeenyaaf nama guddaa waan ta'aniif hin dogoggoranii jedhama. Yoo dogoggoranis yoo sobanis hin dogoggoranis hin sobanis hin jennu. Maal jennu? Kana waan. Hin beekne. Hin beekne maal jenna garuu mee jettee yaadda? Jechuun nama sobee tokko fakkeenyaaf jaarsa waan ta'eef iddoo dogoggoranii jedhama malee hin soban nama sanaan jedhamu safuudha waan ta'eef kabajamu. Soban hin jennu hin dogoggoran jenna yoo dogoggoran. Bakka jechuun yoo dogoggoran moo dogoggora jedhama. Irraa goran hin ala. Kan kelleetti dhiyaata. Amma ta'ellee itti dhiyaatee jira laa. Yoo sobanii nan qalladee jedhu. Isaanii miti kan. Yoo dogoggoran yookiin yoo soban nuti maal jenna? Yookiin maal jedhama?
Isoban hin jennu ka manguddoodhaan jaarsaan. Isoban hin jennu wanta ta'eef maal jennu? Akka naannawaa keenyatti hin qalladanii jedhama. Hin qalladan. Hin qalladanii. Hin qalladan. Qoostan jechuudha. Qoostanii. Akkasidha. Hin qoostanii. Manguddoon namni umuriidhaan deeme jechuudha. Manguddooni haasaa keessattis yoo dogoggoran yookiin yoo soban isoban hin jennu hin dogoggoranis hin jennu. Safuudha. Kanaaf maal jennare? Jarjaran yookaan karaarra maqan. Okay, continue. Jarjaran yookaan karaarra maqan. Akkasan. Okay, anillee sanuma hin jarjaran yookaan hin ariifatanii jennaan. Hin jarjaran. Ayyee. Yookaan immoo hin bujunjuranis jechuu dandeenya. Sababii hin bujunjuran. Hin bujunjuran. Dulluma waan nama guddaa waan ta'eef waan jedhan jalaa wanne jechuu danda'a. Baay'ee sachi murii yoo fageessuu baannes warruma manguddoo jedhama warruma kabajnu manguddoodhuma warra jennu yoodhuma muriillee sadarkaatti waan jedha wallallee ga'us yoo baatan maal jennaan yoo dogoggoran. Amma yoo nan arganne. Beekanii miti jenna malee manguddoof kabaja sila laannuuf soban jechuudha. Soban hin jennu safuudha. In sobanii yookaan isaan balleessanii dogoggoran hin jennu. Garuu maal jennaan ree? Anamatti hin beeku gin akka yaadutti dagataniitudha jennallee jedhee yaada malee hin soban jennu. Dagatanii? Akkas natti fakkaate. Dhugaamoo? Dhugaa jechuudhaafis xiqqoo ishee waan hin beekne sila ta'eef xiqqoo. Osoo hin beekin dubbatanii akkas jedhan jechuu dandeenyallee natti fakkaatana. Osoo hin beekin dubbatan? Seera cabsu? Jaarsi sun seera cabse jenna? Jedhama natti fakkaate. Seera cabse? Way aadaa cabse? Aadaa biyya cabseera? Aadaa cabse. Jechuun haasaa keessatti dogoggoruu malu. Garuu inni dogoggoran wanta hin jenneefidha. Jaarsa manguddoo wanta ta'aniif hin safeeffannaa. Maal jennaan? Aadaa cabseera kawwatti. Aadaa cabse. Aadaa cabse. Aadaa cabse jechuun dandeenya ree aadaa waan guddaa. Kan biraa yaalaa ree? Eeshi hin dogoggore? Hin dogoggore hin jennu. Maal jennu? Safuu balleesseera? Safuu balleesse. Kamisii qabure? Safuu balleesse. Safuu balleesse. Way safuu cabse? Safuu cabse. Aadaa cabse irrallee wayyaa. Aadaa cabse. Tole. Sirba Dr. Kabajaa Artist Ali Birraa Asaa Belau nagar garta Asaa Belau Gurraan Belau Karaman Abbaa Gadaa eessa Dhaqeen galmasaa jajjabeessa Taa'een seenaasaa babarreessa Taa'een seenaasaa babarreessa Asaa Belau Gurraan Belau maal jechuudha? Asaa Belau Gurraan Belau jechuun sirbattiin jalqabani. Amma gara maarifaatti gizee deemnu way melaana shaalu way melaa jechuun omaayyuu hiikan qabu beektaa sirbattiin akka kakaasan qaba. Hiika qaba. Waan hiikan qabne maa fayyadamani hiika qaba. Asaa Belau Gurraan Belau jedhanit karaa mana Abbaa Gadaa eessa jedhan. Karaa akkattiin namattiin waamu inni audience isaa akka gurgurra kennisuusiif waan godhuuf natti fakkaata. Asaa Belaunis hiika qaba Gurraan Belaunis hiika qaba. Kobaamoo. Asaa Belau maal sitti fakkaata? Asaa Belau. Asaa Belau wajjin tokko natti hin fakkaatu. Maal? Asaa Belau. Ishi Gurraan Belau. Gurraan Belau. Gurraan Belau jechuun akkami jirtu jechuudha. Akkami jirtu. Akkami jirtu jedhaniiti karaa mana Abbaa Gadaa eessa kan jedhan.
jirtu dura ka akkam jirtu erga jedhamee booda Hacaaluun akkas jedhee jalqabame miti ree? Kanaafuu Asaabaloo Guraamaloo jechuun akkam jirtu jechuudha. Jechuun qaaliinsaa daayirektii ta'uu dhiisuu danda'a garuu akkattiin inni oodiyensii isaa gurra kennisiisu akkamii jechuudha. Asaabaloo fayyadame malee akkam jirtu jechuu barbaadeti? Natti fakkaata. Akka yaada keetti. Asaabaloo siin jedhe jirta jechuudha kana booda. Sirba Alii Birraa keessaa tokko kan jaallatu. Ni jedhe. Asaabeloon jaalladha. Eessuma jedhe. Jedhe samma. Tan kabajaaf jaalala Dr. Alii Birraaf qabdu gabaabsi. Okay, shi baay'een kabaja isaa qaba. Baay'ee natti tolu yaa hangafa. Kuraamaloo jechuun wanta bareedaa yookaan immoo miidhaginaa kan of keessaa qabu ibsaa jechaadha. Asaabaloo no. Asaabaloo jechuun Guraamaloon miidhagina ibsaa jette. Asabaloon kun akka waan maqaa ofiit of keessaa qaba fakkaata. What? Maqaa eenyu? Maqaa isa Kuraamala itti waamu san. Kuraamala isa jedhu san kama tokkoon gara Asabalootti fudhatee jechaadha. Asabaloo misaale isa jedhan example. I swear to God, you will be hospitalized. Daf jechaadha. Asaabaloo isa jedhee. Waan akkasitti of keessaa qaba. Fakkeenyatti jette? Akka fakkeenyatti. Guraamaloo jechuun koo waan geetii yookaan immoo waan bareedina of keessaa qabu tokko ibsaa jechuudha. Egaa yaale kaane argina. Mee kabajaaf jaalala Dr. Alii Birraadhaaf qabdu ibsa. Kabajaa fi jaalalli isaa qabu ani baay'een isa jaaladha. Weelli isaa kabajamaadhas. Egaa akka nama Oromoo tokkootti baay'een isa jaaladha. Maal habbee kanan beeknu dubbachuu. Sammuu namaa keessa jira. Garuu Asaabaloo Guraamaloo maal jechuudha? Waa malee hin jenne kan. Waa malee hin jenne garuu ani tilmaamuu hin dandeenye. Ittumaan ijjisuu qaba osoo hin taane maali jedhee? Meetti yaadatu. Mee itti yaadne. Isatti aanu faana wanticha gatee deebisii ta'uu danda'a. Asaabaloo Guraamaloo karaa mana abbaa gadaa eessaa jedhutti aananii jechuu sirbicha irratti. Maal jechuu? Nuban. Maal jettaa? Asaabaloo Gaaffii qoy gaafficha irratti maal jecha kallattii hiika kallattii isaa barbaaddeeti? Kallattii isaa ta'u mee maal jechuu daayitee yaadda Asaabaloon? Qoy gaatti yaada. Asaabaloo Guraamaloo na gargaarita. Guraamaloo karaa mana abbaa gadaa eessa? Dhaqeen galmasaa jajjabeessa. Taa'een seenaa isaa babarreessa. Asaabaloo Guraamaloo. Dhugaadhaan itti yaaduu hin dandeenya nama. Sirba Alii Birraa kamuu haa ta'u kan jaallattan tokko naa jedha. Sirbuma Dr. Alii Birraa keessa kan jaallattan tokko isaa. Sirbuun xinnoo sodaan. Isiniin gargaara isinumti karaa mana qabsiisa. Ati mata duree sana fudhadhu kaa tokko. Ati mata duree sana fudhadhu. Barnoota hin dhagaa olaa barnoota. Ammas barnoota. Kana taa'u qaba kaayyoon Oromoota. Dr. Alii Birraan dhuguma nama guddaa nama hin kabajnu nama hin qabne keessa nama tokko baay'ee isa jaallanna nuu jiraadhu umurii nuu dheeradhu jechuun barbaada. Dr. Alii Birraa sabboonaa nama keenya Oromoodha. Kabajamaadha. Kanaaf ulfaadhaa kabajamaa jennaan. Asaabaloo otoo hin beekan isin os kaane. Itoo beekte nan dhoksitu miti. Beekan isin os ku Asaabaloo Guraamaloo. Hin beeku otoo hin beekan maas isin os ku. Kabajaaf jaalala isaanii qabdu gabaabsi.
kabajaa fi intiniin immoo inni barreeffamee iyyuu Alii Birraatiif jettee miti. Seenaa guddaa qaba. Seenaa biyyattii kana keessatti seenaa guddaa qaba. Uummata biyyattiidhaaf akka nama tokko qofa otoo hin ta'in akka hundaatti seenaa guddaa qaba. Kanaaf kabaja guddaa isaa qabna. Jaalala guddaas isaa qabna. Asaabaloo jechuun maal jechuudha? Asaabaloo Guraamalee. Bareedduu dinqisiifamtu waan jedhu natti fakkaata. Bareedduu. Waan bareedduu waan dinqisiifamtu wayi. Nama bareeda nama ilkaan tumatte. Nama ilkaan tumatte. Nama geessu eessanii. Jedhanii gaafatan. Nama bareedduu ilkaan tumatte. Kan ilkaan hin tumanne hin gaafan. Ashaabaleen sun immoo ishiinis kophaadha. Nama lama akka nama lamaati natti fakkaata. Akka deebii keetitti Asaabalooni ilkaan kan tumatte bareedduu. Guraamaleedha ilkaan kan tumatte. Guraamaleedha. Guraamaleeoo ilkaan kan tumatte bareedduudhaani karaa manna abbaa gadaa eessa jechaa jiranii jette. Gaafachaa jira. Kan ilkaan hin tumannee miti. Intalli kun akkamittiyuu qofayyuu intalli kun guraamaleedha. Nama yeroo jedhan akkasii natti fakkaata ilkaan waan ibsu natti fakkaata bareeda. Bareedina ilkaan ishiiti. Ati kufteetta An deebisaan jira beeku. Asaabaloo jechuun maal jechuu akka ta'e hin beeku waayizee. Asaabaloo Guraamaloo isa jedhu keessatti Asaabaloon beeku gin Guraamalee jechuun nama wayii bakka buuseetudha kan lafa kanatti sirbaa jiru. I gotta see this, man. Guraamalee jechuun nama bareedduu waan akkasiiti. Tumaa waan akkasii kan qabdu. Asaabaloonis immoo nama sana bakka buuchin itti fakkaate gin hiikkasaa maal akka ta'e adda baasee beeku mammaatti. Loqoda naannoo sanaallee ta'uu danda'a. Oromiyaa keessa loqoda garaagaraa jiraachuu danda'a hiika garaagaraa qaba. Gin Asaabaloon maal akka ta'e beeku mammaatti. Namuma sana bakka bu'aa natti fakkaate. Shuma Guraamalee sana. Ishuma sana bakka bu'aa. Shuma bakka bu'ee jedhee yaadaan. Mallee wanta biraa miti. Wanta biraa ta'uu danda'a. Ijaan beeknee fanaan akkanatti fakkaatutti shuma bakka bu'aa jedhee yaadaan. Shuma sana bakka bu'ee. Ani beeku. Rabbi. Tilmaami wanti tilmaami siin jedhee. Guraamaloo. Asaabaloo Guraamalee. Afaan badaa xiqqooshee. Danda'u deebisuun danda'u. Ati. Kiyyattu akka kiyyattu moo? Tilmaami mee ila jedhi misal basa gaafa jettu mee jedhi sii dhufa maal jechuu akka ta'e. Naa dhufa garuu Guraamaloo Asaabaloo. Asaabaloo Guraamaloo karaa manna abbaa gadaa eessa itti aaneeti gaafii dhalaan. Karaa manna abbaa gadaa eessa dhaqeen galma. Gurraan dhagee yaalaadha. Gurraan dhagee yaala. Gurraan dhagahe. Ni yaala dhagaa ni dhagaa jira. Maal jechuutu gurraan dhagee Asaabaloo. Guraamaloo. Guraamaloo. Guraamalee hoo. Gurraan dhagaha. Gurraan akkasiiti. Asaabaloo. Dubbadhaa jechiidha jedhiidha. Dubbadhaa gurraan dhagaha. Jedhiidha. Jedhiidha. Jedhi. Maal jedhi? Afaaniin dubbachaa bakka deemsana irratti miidhaa. Daawwattoota keenya ofilaalleen keenya akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa jirutti ammallee gaafilee bohaarsoo bashannansiisoo hedduutu dudduubarra jiru. Egaa isinis gaafilee yaalaa hirmaannaa keessaniif karaa SMS keenya 7444 yaada keessan akkasumas deebii nu biraan ga'uu dandeessu. Akka xumura sagantaatti nu waliin turan affeerraa keenya ammallee kolfaa bashannanaa yeroo gaarii nu waliin dabarsaa turtii gaarii. Kitaabni waa'ee amantaa Ortodoksii yookaan amantaa Protestaantii irratti barreeffamu macaafa qulqulluun janna miti. Kan immoo amantaa Musliimaa irratti barreeffamu Quraan. Kan amantaa waaqeffannaa. Waaqeffannaadhuma.
Macaafni waa'ee amantaa waaqeffannaa irratti barreeffame yoo maqaan isaa maali? Macaafni kan amantaa waaqeffannaa irratti barreeffame macaafni waaqeffannaati. Jedhee yaada kan waaqeffannaa. Maqaan isaa macaafni waaqeffannaati? Kitaaba natti fakkaata. Akkamitti waamama? Maal jennuun? Hey, y'all, come look at this. Kitaabicha. Macaafa waaqa. Jesu! Macaafa waaqaa jedhama kaa. Macaafa waaqaa. Waaqeffannaa jaa ta'eef ani argeen beeku. Hin jira. Kitaabni waa'ee waaqeffannaa irratti barreeffame maal jedhama? Gadi fageenyaan hin beeku garuu yaa himi jaanaan jetteef macaafa waaqaa natti. Macaafa waaqaa. Yookaan macaafa waaqeffannaa. Macaafa waaqeffannaa. Barreeffameera moo kan amantaa waaqeffannaa? Waa'ee amantaa isaa ibsu kitaabni waa'ee amantaa waaqeffannaa ibsu kan barreeffame maal jedhama maqaan isaa? Kan ortodoksii kan protestaantii macaafa qulqulluu jenna miti kan quraanni immoo kan amantaa musliimaati. Kan amantaa waaqeffannaa irratti barreeffame yoo. Ammatti nageenya kaan. Barreeffama isaa iyyuu reefuun dhagaa'eera. Kaasuma itti yaaduu qaba turre itti yaaduu. Duudhaama Oromoo jedhama deeman abdadhaa malee hin beeku kaan. Kitaabichi maal jedhama itti yaadu? Oi. Is kan. Hin beeku kaan. Kitaabni amantaa waaqeffannaa irratti barreeffame. Kitaabni amantaa waaqeffannaa kitaaba mataa isaa qaba. Qaba maqaan isaa maalidha? Makaan musliimaa quraana miti. Quraana jedhama kan kiristaanaa wangeela jedhama. Kan amantaa waaqeffannaa immoo maal jedhama? Naa dhufaan jiru. Mee yaadi meesii dhufa. Amantaa waaqeffannaa. Amantaa waaqeffannaa ibsu kan barreeffame. Hin qabu. Hin jira. Waan jiru natti fakkaata. Hin jira. Jiraachisa. Kitaabni akka amantaa ittiin bulinnaa mataa isaa qaba. Kitaabni waa'ee amantichaa ibsu kan barreeffame hin jira. Inni maali maqaan isaa? Gadaa ta'a. Gaani! Gadaa. Lakki. Sirna gadaa. Kitaabni seenaa uummata Oromoo jedhu jira. Isa keessatti immoo kitaabni fakkeenyaaf kan musliimaa quraanaa, kan kiristaanaa macaafa qulqulluudha. Kan waaqeffattoota immoo maanguddoodha jedhama. Beektu? Tilmaamika. Sirna gadaa. Maala malee. Abbaa bokkuu sirna gadaa hin beeku. Sirna gadaa. Akkasitti yaada. Sirna gadaadha jettee ati manguddoodha jette. Manguddoo sirna gadaa. Keessa lachuu garagara. Maaliifi? Wal amansiisaa ka? Akka fakkeenya quraanaadha miti musliimati. Sirni gadaa sirna ittiin bulmaataati. 5 minutes later. Gabaabaa maddaan maalan jedha? Kan kiristaanaa macaafa qulqulluu yoo ta'e kan musliimaa quraana jenna. Kan waaqeffattootaa maanguddoodha. Maanguddoo sirna gadaa jette. Gadaa sirna gadaa tokko. Gadaa sirna gadaa jette ati maanguddoo jette. Tol. Kitaabni waaqeffannaa? You! Yeah, get out of my face! Kitaabni waaqeffannaa jedhama. Kitaaba waaqeffannaa. Maal akka jedhamu hin beeku. Gina mammaatti kitaabni waaqeffannaati jedhetan fudhadhan. Macaafa qulqulluu? Maqaa biraa qaba macaafa qulqulluu.
Kana amantaa waaqeffannaasi. Waaqeffataadha. Garuu waaqeffataadha ifama godhi amantii ta'uu isaa malee kitaabni isaanii garaagarummaa isaan beeku. Garuu kagayyatti macaafa qulqulluu. Macaafa qulqulluu. Kan waa'ee amantaa waaqeffannaa ibsuuf barreeffame macaafa qulqulluu jedhama. Qabadhee yaadu yaan biraa. Macaafa qulqulluu. Biraan qaba. Macaafa qulqulluu. Akka kitti macaafa qulqulluudha. Mammaaksa si jedhaatti fixaa afaan oduu bare. Afaan oduu bare duubatti hin deebi'u. Maal gochuuf? Namarraa. Duubatti hin deebi'u. Namarraa cheen jedhu. Mee jedhame irra kan biraa yaalle afaan oduu bare. Akka harataa nama haraa. Nama haree. Akka harataa nama haree. Afaan oduu bare akka harataa nama haree. Afaan oduu bare. Afaan oduu bare. Afaan oduu bare. Oduu dhossaa. Afaan oduu bare oduu dhoksa. Afaan oduu bare hidhiitu sossaa. What? Afaan oduu bare hidhii sossaa. Afaan oduu bare oduu dhoksaa. Tokkosaa. Hidhiitu sossaa jedha. Afaan oduu bare hidhiitu sossaa. Mammaaksaatti naaf fixu afaan oduu bare. Utubaa tasaasa. Utubaa tasaasa. Biraa weessa tasaasa. Afaan oduu bare gurra tasaasa. Gurra tasaasa utubaa tasaasa. Utubaa tasaasa. Afaan oduu bare. Afaan oduu bare bulluqa laffataadha. Bulluqa laffata kan biraa. Kan biraa afaan oduu bare baqa. Mammaaksan jalqabaatti fuuf. Afaan oduu bare. Afaan oduu dhabe utubaatti dubbataa jedhu. Cheers, mate. Afaan maal bare? Afaan oduu bare. Inni mi'eeffata. Mi'eeffata. Utubaa tasaasa mi'eeffata. Haasawaan bareefu bakka eegta. Haasawuu yoo baatellee bakka waan haasawullee harkabaddu afaan wanni dha. Afaan oduu bare. Afaan oduu bare. Afaan oduu bare. Maal bishaan laffata moo maal jedhama? Bishaan laffata. Akkasumatti bakkaatti. Afaan oduu bare maal ta'a jettee yaadama xumurii mammaaksa kana. Afaan oduu. Afaan oduu bare. Ani beeku. Oolmaa gaarii ulfaata. Qabeenya oolmaa gaarii. Daawwattoota keenya of ilaalleen isin bohaarsaa isin bashannansiisaa ture isin isirratti hirmaataa wal gaggaafachaa turtanii kan wal gaggaafattan akka argattan abdiin koo guddaadha. Egaa nutis kan hirmaattota keenya gaafii gaggaafanneef deebii gama keessaniin geenya isinis mee sirreeffadha sagammaatti wal gaafataa turtanii fi jalqaba irratti jaarsi yookaan manguddoonni yoo dogoggoran yookiin yoo soban maal jennaa jennee gaafannee turre. Egaa jaarsa manguddoo hin kabajnaa hin safeeffanna wanta ta'eef yoo isaan dogoggoran yookiin yoo isaan sobanii hin mucucaatanii jenna malee hin soban yookaan hin dogoggoran hin jedhamu. Kanaaf haala sanaadha kan nuti dubbannu jechuudha. Obbo Ebeluun hin mucucaatanii jenna malee hin soban yookaan hin dogoggoran hin jennu. Lammata irratti sirba artistii kabajaa Dr. Alii Birraa Asaabaloo maali jennee gaafannee turre. Asaabaloo guraamaloo karamanna baagadaa eessa. Sirbi kun sirba baay'ee jaallatamaa sammuu nama hedduu keessa jirudha. Asaabaloo maal jechuudha jennee daawwattoota keenya hirmaattota keenya gaafannedha kan nuti turre. Egaa akka isaan irraa odeeffadhetti asaabaloo jechuun
yaadaan simbira gaafachuudha asaabaloonis guraamaloonis simbiraadha yaadaan simbiraan karaa manni abbaa gadaa eessa jedhanii akka simbiratti hasaasu simbiratti gaafachuu akkasidha akka haala sanaadha kan nuti isaan irraati odeeffannee egaa nama baay'een sirba kana hin jaallata garuu hasaabaloo guraamaloo maal jechuu akka ta'e namni baay'een hin beeku sanarraan kaanee gaagaafi kana gaafanneedha kan nuti turre haala bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'een deebii isaanii nu biraan ga'edha kan isaan turani itti aansuudhaan kitaabni waa'ee amantaa waaqeffannaa ibsuuf barreeffame maal jedhama maqaan isaa jennee gaafannee turre isaanis yaada isaanii nu biraan gahanii turanii garuu namni deebise hin argamne egaa kitaabni waa'ee amantaa waaqeffannaa ibsu barreeffame daaniyaa jedhama gamanumaan akka beektaniifidha itti aansuudhaan mammaaksa jalqabne akkatti nu xumuraan gaafannee turre afaan oduu baree utubaa tasaasaa bulluqa laffataa wantoota garaagaraa dhagaa bakka garaagaraatti haala kanaan turtii bareedaa daawwattoota keenya hirmaattota keenya waliin taasisneedha kan nuti turre torban gaafilee bashannansiisoo bahaarsoo aadaa fi seenaa keenya ibsaniin walitti deebina torbeen kan nagaa nuuf haa ta'u dhaloonni kun dhaloota seenaa beeku dhaloota seenaa barsiisu nu haa taasisu torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u ani Daraartuu Nagaash gama gummaa kaameraatiin Lammii Salamoon waliin ture nagaatti